Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo hundi keessanuu, warri obboleeyyan qabdan, warri ilmaan qabdanii, mee ilmaan Oromoo haala isaan keessa jiran, salphina ilmaan Oromoo keessa jiran, ilmaan babbareedaa kana mee ilmaan kun mee maal belleessan? Yaa leencoo baatii, yaa leencoo albaatii, mee ilmaan Oromoo wooma balleessanii gartee mootummaa Suudiitii wajjin wal taatee, mootummaa biyya Ammadii wajjin bitamtee dhuftee ilmaan Oromooti irratti akka rakkoo addaa, rakkoo hin taane gaggeessaa kan jirtu, yaa leencoo albaatii, si beeynee jirra, sihi warri akkana godhu jechuudha. Inumaa ummata Suudii Arabiyaa ummata Oromoo dirteeti gabbaatee firraa eegaa mootummaa jettee dubbatta ammallee. Maaliifi salphina kana isiniin nutti hin jira jechuudha. Ilmaan Oromoo hunda keessanii hidhaa jira. Ilmaan Oromoo kutaa 11 hidhaa jira. Kutaan 11chaan gabbahee ilmaan isaatiif warri baadiyyaa jiru, warri magaalaa jiru sagalee haa ta'uufiin isiniin jaa. Salaam. Ni manaa na baastee, dhugaan dukkanaa mul'attee, maltu na baasee biyya tiyya, eenyu jijjiiree dhiiga.